Dogongorree hin tobbannaa kottu. Yoo rabbi nu. Yaa rabbiin dhiisaa dhaabatin dhiisaa. Ati obboleessa koo ta'e. Naan hin jiru. Obboleessa maalii? Obboleessi zamana kana ni Ati jiraa? obboleessa koo ta'e haadha koo. Wallaata obboleessa kiyya qaaliidha garuu yeroo wal bira geenyu barri yookiis hin jijjiiramaa yookiis hin jijjiiramu akkaataa walitti dhufeenya keenyaati si galee. Garuu ani yoon si arge waan hin jijjiiramu natti fakkaata raachuu. Maaliif jette? Maaliif jijjiiramu? Bakka ati amaalaa hidha si galee kanaafuu yeroo si bira ga'u takkichaan sakandii natti hin fajja'u giseen jijjiiramu. Tasaasaatuudhaaf? ደቂቃችን ስትጅጅረም እንዴ ማልታት ያት አንተን ያገኘች እኮ ታድላለች ሲንጀት ሀዩኑ ያዴት ታበናት አንተ እኮ በጣም እዚህ ሜናቸው አንኩያ ተከ ሲናሶፍና ፍቅሪን ነቀበላል ሲሲ ጀቹ Kunoo har'a haasofne miti kaa boru si qabaa. Naa miti kaa isa uummata biratti miti baru keessaan raachu koo fati koo Ayi, እና jechuudha kanaafuu kottu kottu dhugaa Dhugaa nan dhufa. Dhufeen isin ilaalaa dhugaa rabbi. Dhufuu qabdaatuun Kaanadaan deemiin kottu. Deemuuf moo fatii koo? Ammaa miti inshaallah du'aa godhe. Yoom hidhani? Guyyaa takka numan deema inshaallah. Siif hima guyyaa takka. Gaafa rabbi jedhe. Ata sakka'u ee. Gaafa rabbi jedhe. Gaafa rabbi jedhe eessaa oola. እና jechuudha raachuu atiin dhugaa ani inja mee dubartiin meeqa si maaliifin si gaafadha inni hin beekami dubartii meeqa si gaafatte siin jechuuf hin gaa lakkooftee iyyuu fixuu hin dandeessu inboxii kee bantee beektaa garuu. Baay'ee baay'ee. Doktar. Inboxii miseenjeraa fi inboxii tiktokii atuu bantee raachi ay kana barbaadeen ture biyyarraa raachuu biyyarraa akka beekaati bar muudi raachuudhaan naasa'uudhaaf jedhan. Maal jette ni sabee. Garuu ishii Fati ati amma yoonaa eenyu nama nuti beeknu keessaa eenyudha? Si faana. Kaayirootti immoo Oromoon garaa na dhukkube. No, dhugaa rabbi. Gaafa yaadni si kolfisiisa. Asliin dubbateera bar fatiyyeen hin jarajjantuu hin jarajjanamtus waa takka hin kennitu fatiyyeen nyaata qofa namaa kenniti jedhe bar. An serious dha bar dhugaa rabbiin siin jedha I'm serious. Yoo dhufes nin deebisan ni jiranii nin deebisan fedhu jedhe yaala balazzaa in asfaraarraata tiktookii irra baataa yoo bitte. Dhugaa ittamu. Ishii intini. Yaala bala tiktookii irra baatan adabattamuun adabattu jettaan si adabachuu dinnaan. Naaf jaarsa namaa yoo ta'e illee. Okay, utuma haadha manaa qabanis warri intineedhaan immoo jiru. Indee guutanii jiru malee intinii jedhuu jalaal indee. Eenyuun jaarsa namaa eenyuun jaarsa nama hundaati. Namni jaartii qabu jaarsa nama hundaati. Eenyuun kan nama tokko qofa godhee daffaadha. Intinaa noo ishii. Ani siif eenyuun hawwaseete siif mucaasa mataan isaallee akkas direedii oroo faamileedhee fuula wal godhaa minaamin. Auzubillah maal naan maal wallahi lazim bakka hin taane na keessa geesse. Jaartii qaba ilmoo qaba. Oye akkas qabaa ishii dhiifamaanii waan hin qabne. Isa qofaa hin ta'in. አንሄድም፣ አንድ ላይ አንሄድም። በተአምር እንዴ። እሺ በቃ እንዴት እንዴ ምን ነው? እሺ ሌላ ማን መሰለኝ? ቆይ ሌላ ላስብ። ከምቢራ ያዱ ያ ፕሊዝ ኮፒ ሊንክ ሸንሸና ጎዳ ጋይስ። Abdusee dhuma otoo waan tokko tokko isaa sirreessite Abdusee. ጠራ አብዱሴ ነው ቢቡን ተዋናሚ ሚቲኒ ሲራችሁ። Baay'ee fatii koo dhugaa dubbachuuf Abduseen koo qashtiidha. በጣም ያምራል እና በጣም ያምራል አብዱሴ፣ ወላሂ ኒ በሬድ አብዱሴ ኒ በሬድ። ሙዱም ደግሞ አራዳ ነው። እውነት አራዳ ነው። አብዱሴ የገባው ነገር ነው። ራቹ ታብታብ ናፋ godhani ዝም jedhi ergiiti እንትን ያ jedhani nuti wal muwaafuwatu hin ta'in ታብታባ godhani አራዳን አብዱሴ ይኸውልህ ይላል ያምራል፣ ቆንጆ ነው። ደባ ቀባ ማና ጎደነ ኢረ ደባ ቀቡ ጃለጡ አንያራችሁ ሼፒ ቀባ። Akka dubartummaa akkasii ያ isa jibbiyaati. Sheeppii qabaa, ammas immoo waa hunda siree irratti itti geessuu qabda Abdusee. Inni xuruudha kaa maali? Atuu dandeessee mana fincaanii siree irratti kansaa. Atuu jiruun ta'eef. Qoy ati amma kana baarii isaa akkamitti barte qoy? እንዴ ወሊን ጅራና በር ቴንክ ዩ የኔ ቆንጆ፣ ወሊን ጅራና በር mana Mubaarak ittiin argaa, mana Reedii ittiin argaa, mana Asli ittiin argaa, wal agarraa si gadhe. Yeroo sanatti nama kana xiinxaltee baruu dandeessa, amala isaa, waan inni jaallatu, waan inni jibbu. Abdusee yeroo geemii taphatu mana kee keessa qabina agarsiisi jedhi mannaata qixaatiin qixaatiin kan. Abdusee ati algaa irratti hin barbaaddu fatii koo, kanaaf ol loltanii? No, algaa irratti ko nyaanninis algaa irratti, wanti algaa irratti yaani nama dabbara karaa. Ati algaa irratti sitti hin tolu? Kingoo wandimee. Yaa እንግዲህ natti tola. Biyya takka takka qayyaruunis fedhaan qayyaruun jaallatunni lafti na quuqaa jedha. Ayifati. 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 Namni fani Kingooyyee ወንድሜ። Taa'u godhaa kaa. Thank you so much ወንድሜ፣ እግዚአብሔር ያክብርልኝ። በእርግጥ yeroo algaa irratti hin dabbara, dhugaa qabda. Thank you so much ወንድሜ። Yeroo hunda algaa irratti hin dabbara, dhugaa Yeroo qabda. hunda biddeen nyaatta. Ay, hin ta'u. Bas akkasuma akkas ilaal. Amma adabbii maal isiin adabaseeti? Tokkoffaa hin kaatu akka Abduseen si godhee nutti agarsiista. Aya lammaffaa adabbii. Adabbii lammaffaa. Yaa Rabbi nama naa fidiiti dhumarratti raachuu galaafadhu. Yaa Rabbi nama naa fidi. Aya. ለአብዱሴ ደዊና ላውድ ላይ ለአብዱሴ ደዊና ላውድ ላይ በአማርኛ ጀንጅኝ እኔ እኮ ሁሌ አንተን አስባለሁ ምናምን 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 እቴ ጅንጀና ሳደገኛ ጀነጀን። Okay. Sadaffaa. Isa qaxxaami በቃ ፕሊዝ። Okay.